Itoophiyaan damee addunyaan itti wal morkachaa jirtu damee teekinooloojiitiin guddina ariifachiisaa jedhamu galmeessisaa jirti. Dameen teekinooloojii ammatti damee seektara hunda keessatti shoora olaanaa baachaa dhufeedha. Imalli diijitaal Itoophiyaa dhugoomsus gulantaadhaan bu'aa galmeessisaa jira. Itoophiyaatti sadarkaa barbaadamuun damee teekinooloojii guddisuudhaaf humna namaa damichaan gahoome horachuudhaaf hojiilee eegalamaniin ogeeyyiin hedduun gara seektara kanaatti makamaa jiru. Kana keessa adeemsi koodaroota miliyoona 50 ogumichaan leenjisuu milkaa'aa jira. 5 million coders bilan የጀመርነው ፕሮግራም sagantaa koodaroota miliyoona 5 horachuuf jalqabneen hanga ammaatti koodaroonni miliyoona 3.5 ogumichaan beekamtii argataniiru. Itoophiyaan koodaroota miliyoona 5 horatte jechuun eegaa Afrikaa keessatti biyyoonni lammiilee miliyoona 5 qaban meeqa? Koodaroota miliyoona 5 qabna jechuun biyyoota akkasii irra ni fooyyofna ni caalla jechuudha. Halaala teenyee hojjennus qacaramnee hojjennus hojii uumnus fayyadamuudha jechuudha. ቨርቹዋሊ ብንሰራ ተቀጥረን ብንሰራ ስራን ብንፈጥር jalqabbiin guddina teekinooloojii biyyattiis hojmaata hunda dijitaala gochuudhaaf kan kaayyeffate yoo ta'u kunis sa'aatii muraasa keessatti dhimmoota hedduu raawwachuudhaaf kan gargaarudha. ቴክኖሎጂ ኤሪያ ላይ ብዙ ነገር ነው የምንሰራው. damee teekinooloojiin hojiilee hedduu hojjenna. Tajaajila iddoo tokko masoobii dabalatee sirnoota keenya hundaa dijitaalessuudhaan hojii hunda bakka tokko hordofuu fi to'achuuf wantoota hedduu sa'aatii muraasa keessatti akka hojjennu carraa nuuf uumeera. Akka biyyaattis guddina diinagdee salphaa hin taane fidaa jirra. Ammas hojii hedduutu nu eeggata. Garuu jalqabbiin keenya abdii kan qabuudha. ብዙ ስራ ይጠበቅብናል ግን ጅማሯችን ተስፋ ሰጪ ነው ማለት ይቻላል. hojiilee dijitaal Itoophiyaa dhugoomsuudhaaf milkii olaanaan itti galmaa'ee biyyoota birootifis tajaajila fudhataman keessaa eenyummeessi dijitaalaa adda durummaadhaan eerama. ፋይዳን ብትወስድ hojiilee dijitaal Itoophiyaan hojjetaman keessaa waraqaa dijitaalaa faayidaa yoo fudhanne yeroo gabaabaa keessatti lammiileen miliyoona 36 ta'an fudhataniiru. Amma kunoo Itoophiyaa bira dabarree Zaambiyaa waliin waliigaltee mallatteessinee hojimaata isaa gurguruu eegalleerra. Sirni faayinaansii dijitaalaas waggaa 5 fi 6 keessatti bu'aa guddaa fideera. biyyoota tokko keessattis barbaadamaa ta'ee gara gabaabaa jira. ላጊ ሆነው ወደ ማርኬት እየወጣ ነው ያለው. guddinni teekinooloojii misooma ariifachiisuudhaan cinaatti hojimaata si'ataadhaa fi iftoomina qabu diriirsuudhaafis murteessaadha.